Beeyma kan jaarsa namaatiif yeroo akkanatti micoon bireedduun xiqqoon birillee fakkaattuun gizee jaarsa namaa isa malee ijaa gurran qabu ijji tiyya isa sossohinni qaama kiyyaa. Jaarsaa namaa jedhanii. An nama abdii tuttuqu hin fedhu dhageesse. Abdiin jechuun agartuu ija tiyyaati. Ijji tiyya tuqaa hin taatu. Ija malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef anis isa dhabee jiraachuu Biiftuu san yoon arke dhiiga isiitiin xuuxee akka qeeransatti jechuudha ammaa akka leencatti dhiiga isii xuuxee kana qabee dhiiga isii xuuxee. Abdii kana silaa ofirraa dhiiftee sin ja'an akka tiyyatti. Akkamitti dhiisi naan jetta haa ta'u ana karaa kiyya natti si qajeelchani namni abdii dhiisi naan jiru an diina kiyyaa dhageesse. Hedduu takka ilmi namaa kun ija gaalaa liqimsee jira. Ilmi namaa kun khalaas nyaara haaddatee jira. Khalaas qaanyii waan jaan. Ati maa rakkatte? Inni nama kana jaalate hin rakkanne. Leesh dararamtaa'u isaama kana An jaalate. darramuu ta'een jechuun sumaa yaaduufi. Laa ayyaanni karaa abdiitiin namni. Warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo jecha har'aaf deebine maaliin deebitan jechuun kan nu alamu guyyumarraani waan addaa dhagaa jirra, guyyumarraani wanni haareen dhalachaa jira. Kanaaf duraan dursee beey magan jenna, boo beey magan jenna. Maaliif deddeebite? Hedduu waan nama ajaa'ibsiisaati. Waan nama gaddisiisaati. Maaliif Bal'oo Show kun miskiina beekta. Miskiina Bal'oo Show kun duraan micoon inni qabu ammaa hoo jaartiin isaa warri isaa intala adeera kiyyaati. Xiqqishoo wal afaan dhufanii na bira dhufte. Akirtiin manni mana keeti, tafaddal, taa'i, wanta kan sodaatin si biraan jiraan jeen. Akirtis taa'aa jirti. Birraa Oroo Show, Birraa Oroo Tube miidiyaarra tolbeeti dhukkeen irraa kaase. Wanni inni ijoo san takka illee hin jirtu, micoon itti gargalchees hin jiru. Ifumaaf gaa ballama qabatanii lafarra harkisanii eegaa duraanuu Oromoo wanni jette dhiira ballamaayidha. Dhalaa immoo inni kaayidha jee ture. Jaanii turan. Kanaaf guyyaan silaa isaan eegisan hin dhufne, guyyaa ifiin fedhan na dhufe akkasittiin karaa kee qabadhu jee ari'e. Balloo garaatti jabaadheen ture. Ammoo balloon haa galatoomu, nama akkaan duraan sehee miti. Nama namaaf yaadu, nama garaa laaffatu, nama mirga namaatiif, mirga dhala namaatiif dhaabbatu. Kana waan ta'eef osoo inni ta namaatiif akkanatti lafoo jiruutiin antasaa manatti irraa qabee jira. Karaa keessaatiin wajjin haasofne akkasitti isaa osoo hin ta'in ijoollummaan eessuma toossan jechaaf seele amma insha Allah ballamatti qabeefiitiin nama hamaan se'ee akkasittiin laalee adeemsaa keessatti nama gaarii, nama namaaf yaadu, nama rakkoo namaan barbaanne waan ta'eef akkasuma beektaa waa lama jaan beekta Oromoon duraan fixe najjaarri kan manni isaa dhimmisu seelee mana namaa jaaraa jaan. Makiina safii ni beetanii isa huccuu hodhitu. Sanis osoo hudduu isaa uraati seelee huccuu namaa hodhaa jaan beekta. Kanaafuu balloon kiyya kan irraa ta'e osoo manni isaa keessa duwwaati namaaf lafoo jira. Inshaallah akka mana isaa keessa ol deebisee heddumaashii obboleettii jaartii isaa akkasitti inshaallah Birra Oroo Tubii ifai isaa amma karaa keessaatti wajjin haasofne aboo gaa an duraan gaa akkanan seene amma immoo isin gaa waan hedduu lafoo jirtaniif inshaallah gama keessaatiin miidiyaa irra ol baasuun barbaanne inshaallah gama keessaatiin akkaan jaartii Bal'oo Show inshaallah mana deebisuuf intalaa dhiira kiyyaatu waan taateef akkaan mana deebisuuf waadaan isinii gara daawwattoota kiyya qaqqaalii gaggaarii. Achis deebi Bal'oo Show irraa Biiftuu bira dhaqe. Biiftuu bira dhaqe gaafii deebii godheef. Gaafii deebii gizee godhu san. Waan nama ajaa'ibsiisaati. Hedduu takka. Ilmi namaa kun ija gaalaa liqimsee jira. Ilmi namaa kun khalaas nyaara haaddatee jira. Khalaas qaanyii waan jaan irra fagaatee jira. Aakhir zamaan, Rabbi najaa nu haa baasu waan akkanarraa. Biiftuun ammoon nama niin du'aa fi lubbuu tiyyaa dhabaa duniyaa manaa ari'ee sile akkanaan ijoollee san qabee guddisuun barbaadaa, inumaatu gammachuu kiyyaa jetti. Yaa Biiftuu, atiin tun intala xiqqoo bareedduu sigalee maangoo burtukaana bilchoo kan fannoo jiru akka jee adnaa walisanii sanitti ati san fakkaatta, birciqoodha. Namni wanni waa sirraa hafe takka illee hin jiru. Ammoon ilmi namaa dhugaadha. Nama jiruutu waliif godha, nama jiruutu rakkoo keessaa wal baasa, nama wal jiruutu seelee wal bira dhaabbata. Inni guyyaa amma ati wanni jechaa jirtu guyyaanii fi an rakkoo keessa jiru dhufee rakkoo keessaa na baase. Rakkoo keessaa baga si baase. Ilma Oromooti, ati intala Oromooti, baga rakkoo keessaa si baase. Ammoon ati zajaa isaa san seelee kana lubbuu tiyyaan kannaa fi jeetiin galatasaa kanaan hin deebisaa heettu ati jechuu kiyya. Amma wanni irra sirraa mul'ata. Kana waan ta'eef, yaa Biiftuu, wanni inni isin jechuu barbaadu asirratti, atiin tun intala xiqqoodha. Seelee Biiftuu fi Abdiin nama umrii waliin qabu, waliin ture, ilmaan walirraa qabu. Kanaaf ani akka osoo karaa dheeraa hin deemne, osoo rakkoon sirra hin geenye, osoo mashaakila hin barbaanne, osoo intala xiqqoo bareedu tana taatee fuulli kee bareedaan kun sin banne, ani waniniin sii dhaamu ammaan seelee karaa nagayaarra akka deemtuun yaalii sii godha silaa nama dhageesse. Kana waan ta'eef atiin tun arraan tana kaatee jaarsa namaati, gurbaan kun nama xiqishoo sirra lafa jiru sin jee balloo shoo. Kanaafuu ati dhugaadhaa, ani nama shabaaba akka kiyyaa hin barbaadu, abdumaan hin fedha, abdumaan fedha, abdii kan hin jijjiiruun hin qabu jettee jechuudha. Ati seeree nama qabde, namarraa dhalte, maatii qabda. Seeree haadha abbaan kee ammaan tan miidiyaa kanarra yoo si harkanii ati kana jiru, ati jaarsa namaatiin jaaladha jiru, mee maal siin jaan? Isaaniif maal yaaddi? Naman qabdu, firaan qabdu, firri kee yoo akkanatti waan kana ati kanatti qoma dhootu gideessee arkan, intalti teenya maal taati jaanii hedduu miira addaa keessa galan waan ta'eef, ati immoon wanni ni sii dhaamu, ballooshoo, wanni isin jechaa jiru, dhiisi, firraa nagayaan jiraadhu, xiqqaa bareedaa akka keetii tokkoon si ilaalee sii fidaa siin jedhe. Meega nama xiqqaa bareedaa akka keetiitiin sii fidaa jedhu. Kanaafuu yaa duniyaa, yaa Biiftuu, ati balloon kan xiqqaa akka keetii shabaabaan sii fidatiin jee, alhamdulillah jee. Kana waan ta'eef ati maan tana wanni inni sii dhaamu, barana jaarsa jaartii qabu malee dhalaan heerumuu dhiiste. Jaarsa jaartii qabu ka ilmaan qabu malee dhiisee barbaadatuu dhiiste. Yaa obboleeyyan kiyya, dhalaalee shamarree qaqqaalii babbareedduu birciqqoo fakkaattuun gizee jaarsa ilmaan lama, ilmaan sadii, ilmaan afur qabu gizee barbaadan seeree aakhir zamaani. Kanaafuu Rabbiin akka keessanii isiniif haa jiru. Ani immoo wanni niin sii dhaamu, duniyaan akka malee seekkachaa jirti, akka malee dhaadachaa jirti, san isiin jaarsa kiyyaa miti na laallatte jechaa jirti. Ani immoo nagayaan fayyaan osoo jirtu, nagayaan osoo dalagattu, seelee qaama keetirra seelee gudaatii addaa ammaa hoo irrina qaama keetirra hin fidin hin siin ja'a gama kiyyaatiin. Kana waan ta'eef yoo ammoon seelee balummaan feesan haa buutu, seelee wannummaan feesan haa dhuftu, seelee duniyaa asirraa hin dhoorka, seelee abdimmoonni hin heeruma yoo heettu haa taate, balloo shoo, wanni isin jiru mana si agartee mana Biiftuudha. Duniyaa fuudhiiti seelee wanni harki shanan kun sirraan dhoorkine namni sirraa dhorku hin jiru jettee beekta. Duniyaan haa lafa riidee akka cirraqatti lafa riidee seelee jaarsi jala hambifattu. Ammoon waan jette Oromoon, jaarsa jaartii manaa baasaa, jaartis jaarsaan manaa baasaa waan jedhaniif, duniyaa atis jaarsa kee jabeeffadhu, barbaadii qabadhu. Biftuun akka zaachaa si kaachaa jirti. Niin heeruma balaa bu'a malee hin dhiisu jechaa jirti. Kanaaf yaa duniyaa, wanni si dhaamu, jaarsa kee dhabdee jirta. Jaarsa kee osoo. Qilleensi ajaa'ibaa hin seenne. Osoo sheyxaanni kara biiftuu hin ariine qabadhu karaarraa galfadhu. Balloo show ati manguddummaaf nama qoma dhawatee jiru waan ta'eef abdi barbaadi. Afaan biiftuus agarte. Afaan biiftuus agarte. Afaan biiftuus afaan biiftuutii fi afaan duniyaatu lamaanu agarte. Waan duniyaanis jechaa jirtu waan biiftuunis jechaa jirtu waan beektuuf waan agarteef ati imma kara osoo balaan hin buune osoo rakkinni hin dhufne jara kana lamaan namni adda baraaruu danda'u ati. Maal yoo jettaa taate duniyaas dubbiste biiftuus dubbiste afaan jara lamaanuu agarte duniyaan biiftuu san yoon arke jedhee dhiiga isiitiin xuuxee akka qeeransatti jechuun ammaa akka leencatti dhiiga isii xuuxee kana qabee dhiiga isii xuuxee akkas goggoyduu ichi darbaa itti. Biiftuunis wanni jechaa jirtu du'eetiin bada malee ani abdi jalaa namnummaan na hambisu wannummaan takka hin jirtu jette. Du'eetiin dhabama irratti fidaa baha jechaa jirti. Beey magan jaarsa namaatiif yeroo kanatti micoon bireedduun xiqqoon birillee fakkaattuun gizee jaarsa namaa isa malee ijaa gurran qabu ijji tiyya isa sossohinni qaama kiyyaa isa gizee hedduu kana hedduu takka seelee nama yaachisti yaada addaa keessa nama galchiti. Kanaaf shamarreen ammaan tana maqaa shamarree hin balleessinaa. Shamarreen maqaa shamarree maqaa wali fuutanii maqaa namaa hin balleessinaa. Isin warri jaarsa namaa malee ijaa gurra hin qabne deemaa. Baatiroola amma hoo baanziila bitadhaa. If gubaa addunyaa tanarraa if dhabamsiisaa. Maaliif waliin kana jechuu danda'e osoo nama bal'aa keessa jirtanii osoo shabaabni babbareedaan xixiqqaan isiniin qixa osoo jiru jaarsa namaa jala deemuun hedduu waan hedduu nama fokkisaati. Fokkota horii waan fokkotaa fokkotaa waan addunyaa irratti hin taane nu agarsiisaa jirtan. Kanaaf isin ammaan tana keessaafuu biftuun waan addaa calaqqisaa jirti. Kanaaf ani wanni isin jedhu yaa biftuu mucoo xiqqoo bareeddu fitti hin taphatin fitti hin taphatin kanaaf barbaaddadhu akka kee xixiqqaa rabbi si haa hiru jaarsa namaa lakkisi jalaa hafi deem yoo inni kasi bira dhufultellee deem gali jeen inumaatu gizee akka sammuuf boqonnaa kan nu feenu wajjin deemne bakka hadiiqaa bakka bashannanaa dheeyne wajjin bashannanna gizee tuqan xiqqollee hin qaanfattu ati. Arra ati borus kanuma akka keetitti tanuma akka teeti jettuutu isa kana sirra laallata. Kanaafuu namni qabrii hiriyaa fi arge nama tafii arge. Kanaaf obboleettii tiyya wanni inni isin jedhu ani gabaabdumatti miidiyaa irratti si arge malee sillee hin beeku. Balloon gizee gaaffii deebisuu godhamu si arge malee sillee hin agarre. Ammoon waan inni sii dhaamu dhaamsa maayyii ka irra deebii hin qabne ati intala xiqqoo bareeddu tana duniyaan yoo si agarte fuula kana kana si balleessti booda namni micoon akkana yoo siin ja'an micoon jaarsa namaa irratti bar akkana taate gidi ja'an safuu safuu warrummaa si dhalee warrummaa kee obboleeyyan kee firri kee maal siin ja'an micoon teenya jaarsa namaa irratti akkana taate gidi ja'an hangam takka fokkota kanaafuu ati katti dhaabbatu ka cinaa dhaabbatu hin arkuu jaan. Kanaafuu ati jaalatti isaa waan si jirtuuf kun cuftuun sitti hin dhagahamtu. Ammoo guyyaa si dhagahamu teessu dhufa. Kanaaf karaa gabaabaa wanni sii dhaamu jecha gabaabaa daawwattoota kiyya qaqqaalii gaggaarii micoo tana akka gorsitanii jaarsa namaa jalaa akka dhaabbattu akka gootan abdiin isinirraa qaba. Sandinnaan immoo irra bobbaaneeti seenee akka isiin dhalaa bakka isiin jirtus itti geessine akka cicciranii seenee if jibbisiisan goona. Kanaafuu hanga viidiyoo biraatti walitti dachaanu biiftuu dhaamsa kan dhaamneef jirra. Balloo shoo atis abdii barbaadi karaa manaa akka deebi'u godhi. Balaan isaan kanarraa kaate seenee maqaa Oromoo guutuu balleessa. Kana waan ta'eef wanni akkanaa kun deddeebi'aa jira waan ta'eef hedduu tokko nama rakkisa. Galatoomaa horaa bulaa. Komantii irratti nu barreessaa yoo dogongorrees nu gorfadhaa. Nuti wanni as miidiyaa kana nu baase gochuma ilmi namaa godhaa jiru kanaatu garaa nu balleesse seenee akka malee nu yaaddeesse kanaaf miidiyaa irra baane lallabna. Eegaa wannummaan ol baatanii miidiyaa kanatti waan akkanaa haasotaniif maal jechuu keessa hin oolamu akka isin dhageessanii agartanii akka wanni akkanaa kun booda galaafatamee balaan miidiyaa irratti hin facaaneef akka balaan kun irraa ooluuf kana goona. Kanaaf micoon if dhageesse yoo karaa malee jiraattes karaarraa if deebistee sammuusi if booda haa deebistu. Kanaafuu waan kana yaadi, itti yaadi, itti rafi, itti ka'i, jaarsa nama jalaa hafi sin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.